Ahibbatii fillah, khuxubaan teenya ta arraan tanaa mata dureen isiidhaa waan facaafanne murannaa ta jechuu irratti deemti. Rasuulli keenya maal je'e sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam? Muhaajirtoota gama isaanii isaanirratti garagaleeti, yaa jammaata muhaajirtoota, waa shaniin yaroo mokkoramtan ani Allaahaaniin tiiyfamaa je'een, isiniin kun waan shanan kanaan mokkoramuu. Lam tazharil faahishatu fii qawmin qax hattaa yu'linuu bihaa illaa fashaa fiihimu xaa'uun wal awjaa'i allatii lam takun fii aslaafihim alladiina madaw walam yanqusu almikyaala walmiizaan illaa ukhiduu bissiniin wa shiddati alma'uuna wa jawri assulxaani alayhim je'e bar. Walam yamna'uu zakaata amwaalihim illaa muni'u alqaxra min assamaa walawla albahaa'imu lam yumxaruu je'e bar. Walam yanquduu ahda Allaahi wa ahda rasuulihi je'e sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam. Illaa sallaxa Allaahu alayhim aduwwan min ghayrihim fa akhadhuu ba'da maa fii aydiihim. Imaammoottan isaanii kitaaba Rabbiitiin waa hin murteessan je'e bar. Yoo murteessuu baatan wanni murtii gootu maali? Kitaaba Rabbiitiin. Wanni murtii gootu maali? Sunnaa Rasuulaatiin sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam. Yoo akkas godhuu baatan hoo Qur'aanatti dalaguun hin jiru. Wayatakayyaru achi keessa yoo filachuu baatan Imaamul Albaaniin xayyaballaahu tharaa milkii isaanii ta diinii fi ta duniyaatii fi ta aakhiraa kitaaba Rabbiin buuse sunnaa Rasuulaatiin sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam yoo barbaaduu baatan Allaahan jalla jalaaluhu jidduu isaanitti wal isaan dhawaa je'e. لنا في كل أسبوع يحل بساحنا عيد به لقلوبنا فرح وللأرواح تجديد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألها، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، خطبان تeenyA ta arraan tanaa mata dureen isiidhaa waan facaafanne murannaa ta jechuu irratti deemti. Haasawni arraan tanaa kuni bikka isaatitti hadiisa tokko nuuraan barreefamuu ka qabu irratti deema. والحديث رواه الإمام ابن ماجة في سننه، وأبو النعيم في الحلية، والطبراني في الأوسط، والحاكم في المستدرك، وقال صحيح الإسناد، ووافقه الذهبي، بل قال العلامة الألباني إسناده حسن، رحم الله الجميع رحمة واسعة. من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يا معشر المهاجرين، خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله من أن تدركوهن، ما ظهرت الفاحشة في لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشى فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا، ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذ. السنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أحبتي في الله، رسول خينيا مال جي صلى الله عليه وآله وسلم muhaajirtoota gama isaanii irratti garagaleeti: yaa jammaata muhaajirtoota, waa shaniin yeroo mokkoramtan ani Allahaanin tiifamaa je'een. Isiniin kun waan shanan kanaan mokkoramu. لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها. Waa hin mul'attuu jee faahishaan, wanni fokkottuun takka orma takka keessatti inuma waa hin mul'attuu je. Mul'attee hoo حتى يعلنوا بها, hamma waan san dirree baasaniititti male. Yoo dirree baasanoo إلا فشا فيهم الطاعون, dhukkubni koleeraa xaa'unni yoo isaan keessatti mul'ate malee waa hin taane. والأوجاع, dhukkubooleen adda addaa yoo isaan keessatti facaate malee waa hin taane. Dhukkubni sanuu abbootiin isaanii warri duraanii ka hin beeynee jedhe. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أحبتي في الله، dhukkuboota akaakoowwan keenya hin beyne meeqaatamiituutu ammaan tana mul'ata. Dhukkuba koronaa akaakoowwan keenya wahaba habbaa takka irraa hin beekan. أحبتي في الله, nu cufaatuutu agare. Feetu conspiracy theory dha haqa atuuni beeytaamii waan tana naan jee. Ee, rahmata Rabbiitiin conspiracy theory tanaas laale, garuu Allahan mana isaa nutti hin cufanneebu. Aboo, masgiida Ka'abaa 2020 ni cufaatuutu agaree bar. Nam 17 faatutuutu xawaafa godhuu ture bar. Eenyu beeka? Akaakoowwan keenya ni beekanii guddaa isaa. أحبتي في الله, dhukkuba HIV AIDS eenyuutuutu beeka? Unnootii dhukkubni san mul'attee wallaamaa hin mul'anne. Ee, ammaan tana gartee akka gaafa duraa 1986 argame san akkasii miti. Na'am, dawaan garii garii na'am numa godhaniif, garuu dhabamsiisanii حاشا وكلا. Itoophiyaa darajaa isii yoo laalte 13ffarra jirti. Amata jiru nam 20,000tuutu irraa du'a. Ama 30 dura gurbaa takkarratti argame dhukkubni khabiifni kun. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Biyya Ingiliis keessatti gurbaan takkichaan san nam 1636f dabarseen siin jedha. Anaa miti, barkiisha kiyyarraa hin fidu. Daily Mail gaazeexaa isaanii dubbisi, بالله عليك. Time magazineiituutu jira Ameerikaa keessa. Amman tana Google gootee sii baasti. Namticha munaafiqa Obaamaa sanillee 2008 Man of the Year jedhanii achirratti qabanii irratti baasan. Ilmaan 12,500,000 abbaa isaanii hin beekanii. Diqaalaa amata jirtu Ameerikaan, والعياذ بالله, nam 1 miliyoona addunyaaf gumachitu. Unnootii amma aadii diishaatu jira. Inuma Netflixii qabna moo obboleessoo? Maali diishni ta subscriptionaa faashinni diishaatu hafee jira. Qanaata itti godhanii fi unnootii nu cufaatuutu agare. Olompiik, أحبتي في الله, Nabi Iisaa عليه السلام jarri wasaqni san maak hin goone, nuuf hin baasne waan isaanii beeksisa godhuudhaaf. Maaliif Qaxar irra nu dhorkitanii biyyaa Muslima? Amma biyya keenya keessa jirraa maal fiddanii hunnoo beeksisa Nabi Iisaan عليه السلام jarasanii ja'anii nuu baasanii? Hunnootii ammaan tana kararratti, بالله عليك, awoo gaafa duraa namuu dardara dabarsee jira bar, dardarummaa garuu ta akka ammaan tana agartee hayaan hin jirtuu bar. Innaawaa namni isaan gorsulleen hin jiruu siin jaa. Dhalaa fi dhiirri wajji deemu, wahba qullaa deemu, nam takka ka dubbatu hin jiru, ولا ulamaa'i ولا daa'i إلا من رحم ربك, nama Rabbiin kee rahmata godheef malee cal. Unnootii dhukkuba adda addaa mee laali. أحبتي في الله, amata 25 dura akka ammaan tanatti hospitaalli guutee jira, garuu sanumaa waliin dhukkubni irra ta'e abadan hin irratu. Jecha rasuulaati bar صلى الله عليه وآله وسلم: لم تظهر الفاحشة في قوم قط حتى يعلنوا بها إلا فشا فيهم الطاعون. Wal-awjaa'i allatii lam takun fii aslaafihim alladiina madaw. Dhukkuba meeqa abbootiin teenya ta hin beeyne ammaan tana dhukkuba mukaa homaati shuuf dipireeshina irra hedduu dardaraa nama gammachuu qaba mataan hagooggi aalama biraa keessa jira. Karaa Rabbii keessaa baanee gammachuu feena. Waman a'arada an zikrii fa inna lahu ma'iishatan dankaa wa nahshuruhu yawma alqiyaamati a'maa. Qaala rabbi lima hashartanii a'maa wa qad kuntu basiira. Qaala kadhalika atatka aayaatunaa wa nasiitahaa wa kadhalika alyawma tunsaa. Tunsaa fi ay fi naari jahannam wal iyaadu billah. Onnootii sababaa diliiti nu cufaatu ifa haa gaafannu. An ka yaada gaarii isinii yaadu, an mataan kiyya akkami, maatiin tiyya akkami jirti, dura lubbuu tiyya, eegasii maatii teeti yaa ayyuhalladiina aamanu quu anfusakum wa ahliikum naara, dura lubbuu teeti, eegasii ka na gaafatu jaartii tiyya siif taanaa Mahammad Ahmadi, nama biraatii miti yaada gaarii, atiis habiibii fillah if laali, check if haa goonu. Walam yanqusul mikyaala wal miizaan illaa ukhiduu bissiniin wa shiddatil ma'uuna wa jawri sulxaani alayhim jedhe bar. Wa sadaqa rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa aalihi wa sallam. Madaallii fi miizaana waa hin irrisanii jedhe bar. Irrisanii hoo? Yoo amata beelaatiin qabaman malee waa hin taane, wa shiddatil ma'uuna, qallaba cinqiitiin yoo qabaman malee waa hin taane, wa jawri sulxaani alayhim, dura taa'an zaalimni yoo isaan irratti injifata malee waa hin taane. Aboo ahibbatii fillaa walii ibsuu ni barbaachisa. In agartuu hoo jiruun akkatti jirtu? Habba faassa billaahi aleekkam. 95 pastaan takka innoo shiddatul ma'uuna dardara fuudhuu fadha he can't afford it hin danda'u aya miila liqallama cinqii mukaa'oo keessa dipireeshina keessa jira bar billaahi aleek sababaa diliiti miizaanaa fi madaallii keessatti namuu ifa haa gaafatu. Mootummaatuutu jiruu nu qaaleese. Easy breezy akkana jechuun habiibii fillah. Easy breezy dardaroonni wanni jallataniif ulamaa'ii nama gorsituu dhabame daai. Easy breezy habiibii harka namatti hin laatin harka ifin laadhu ati. Eessa jirta ati salaata irraa? Ilmi irraa eessa jirta? Abbaan kee yeroo si yaame, ummaan tee yeroo si yaamte, labbayka jettaan moo yaa miskiina mubaayilaa xaaba'utti hin jirtu if laali. Anis if haa laalu. Naggaadeen cufni muslimootaan sin jee irra hedduun isii. Nutis akka ummatatti beeytee miliyeenaan godhuu baannu dukkaana xiqqoo takka ta bishaan qarshii 90 keessa gurguru numa qaba. Ana mataa kiyya check if godhaan sin jaa bar billaahi aleyk. Nuti cufaatuu sheek gama keenya haa deebisnu. Gama keenya haa deebisnu. Yeroo san ni dhufti. Bar ka dhukkuba nuu himu eenyu seete? Sheekh abalu walaa aalim alaa abalu walaa sitta wa sittiin qullahum siin je'an sodaatee kiisha keessa kaayyadhuuti. Ka dawaa isii nuu himu rasuula Rabbiiti sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Ka dhukkuba nuu himu ergamaa Rabbiiti sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Farmaasiin dawaa irraa bitannu Farmaasii Rasuulaati sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam ni seenta ruuhee tee nagaya, nafsiyyaan tee nagaya, qaamni kee nagaya taatee baata. Aboo Rabbiin addunyaa fi aakhirattuu nagaya nu haa godhu. Yoo imbii jenne hoo hoodho maali rakkoo jira. Jazaa'an wifaaqa. Waan facaafanne murachu jirra ahibbatii fillah. Rabbi sodaachuu dhiisne nu cufaatuu bilastifnaa illaa man rahima rabbuk. Tanaafi jiruun qaalooyte. Sheekhticha ka dabare waliin hin lalle. Yaa sheekhana jiruun qaalooytee jennaani bar sodaa Rabbiitiin irrisaan gaa jee. Eessa jirti sodaan Rabbii? Eessa jirti obboleessoo sodaan Rabbii? Wahi waan arraba irratti daddeebisanii sodaan Rabbii mudawwaraa fi koofiyyaa uffachuu miti bar habiibii fillah. Sodaan Rabbii Attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa. Abbaan akkana jee sayyidu rijaali sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eegasii qaama kee cufa irrattuu baasiin sin jaa bar. Mee hunnuuti. Walam yamna'uu zakaata amwaalihim illaa muni'ul qaxra mina samaa walawla albahaa'imu lam yumxaruu jee bar. Wasadaqa rasuulullaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zakaa horoowwan isaanii waa hin dhoowwatanii je. Dhoowwatanii hoo dhaphii sanirraa yoo dhaban malee waa hin taane jee bar. Dhaphii roobi dhiyoo tana roobu jiru waan nuti gaarii taaneef ka roobu jiru isiniif fakkaate. Waan imaamtichi Allahumma aghithnaa ghaythan mughiithan naafi'an hanii'an mari'an sahan ghadaqan xabaqan daa'iman mujallinan ilaa yawmiddiin, laa wa rabbil kaaba, hoggu miliyoonni takka akkas haa jaamu hin roobamu abadan. Walawla albahaa'im, odoo beeyladaan jiraachuu baatte, lam yumxaru, hin roobsifamanii jee bar. Mataa'an lakum wali al'aamikum jee bar obboleessa. Walaa isinii miti, beeyladaa teessan, beeyladaa durse nu dura. Dallansuu nurra dallaleerra, wal iyaadu billaah. Aboo Rabbiin ni dandaha, dallansuu miti warra isaan jaalaterraa Rabbi nu haa taasisu. Hunnootii odoo beeyladaan jiraachuu baatte isiniif hin roobfamuu jee bar. Eenyuuf roobama? Beeyladaan waan keessa jirtu. Zamana Nabi Suleymaan alayhi salaam roobaatu dhabame. Hadiisa kana Irwaa'ul Ghariir keessatti Allaamatul Albaaniin xayyaballahu fara Hasan je'een. Roobi dhabamte. Nabiyyallaahi Suleymaan alayhi salaam bira dhufaniititi, yaa Nabiyyallah, gabbahiiti Rabbi nuu kadhadhu gaa, obaa Rabbi nuu barbaadhu, hay goggoyte jechiini waa hundaatu dhabne jedhanii. Yeroo kana cifraa isaa gaa isinirraan dhokatuu, namaa jinnii sa'aa san cufa qabatee gabbahe. Yeroo gabbahu, ahibbatii fillah, afaan beeyladaa cufa wajji haasa'uu danda'anii, mixiin xiqqoon takka harka isii ol qabatteeti, yaa Rabbii keenya, musiibaan takka hin buutu yoo diliin dalagamte malee. Musiibaan tunis ol hin kaatu yoo araara namuutuu gama kee towbaa deebi'e malee. Yaa Rabbii keenya, dilii banii Aadam dalageen nuti qaxxaataa, yaa Rabbii keenya, obaa tee nuu gad lakkisi jennaan Rabbiin achumarraahi obaa san itti gad dhiise. Nabi Suleymaan alayhi salaam waan isin hin taaneeni Rabbiin isinii roobeeti nuun galaa je'ee galeen. Walawla albahaa'im lam yumxaru, odoo beeyladaan jiraachuu baatte hin roobsifamu. Maatishuu biqiltuu cufaatuu ni biqilchina je'anii kiniinatti godhanii bar, billaahi aleyk. Hawoo jiruu kanaa jiraadhaa je'e Rabbiin jalla jalaalu. Rabbi taan jilsatul istiraahaa booda deebiin, aboo Rabbiin ni dandahaati, dilii keenya tana Rabbiin khayritti nu haa jijjiiru. Isan mataa jabaachuurra isaaf mataa laafutti Rabbi nu haa jijjiiru. Rabbiin dilii keenya cufaatuu nu haa araaramu. Xiqqoo guddoo isii, ta beeynu, ta irraanfanne, ta dhoysa daleyne, ta dirree baasnee daleyne, ta irraanfanne, ta yaadannu, tana cufaatuu Rabbiin ni dandahaati rahmata nu haa godhu. Tuubuu ilallaahi wastaghfiruuh. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين، وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله، حديثني كن حديث نوران قلمي قوي خجاي غوتا dhiirtoleeti sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dhukkubaas kanuu himu isa, dawaas kanuu himu isa, dawaan bakka irraa bitamus farmaasuma isaatiin sinjaa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yoo waan tana qeeballe, fi diini wa dunyaa wal aakhira, milki irratti milki, warra milkaawe malee warra hongowe Rabbi nun taasisin. Maal jee? Ta afuraffaa isiitis ta ajaa'iba isiiti. ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله جي صلى الله عليه وآله وسلم إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم جي. وصدق رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Beellama الله waa hin balleessan, beellama ergamaa isaati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam waa hin balleessan. Balleessanoo Allahan jalla jalaalu xilaata isaanirraa hin taane yoo isaanirra muuse malee waa hin taane. فأخذوا ni fudhatan jee bar, بعض ما في أيديهم waan garii harkawwan isaanii keessa jiru fudhatanii. Quds. Maqdishoo, Paakistaan, Afgaanistaan, Yaman, Iraaq. Mee wanni kun cufa keenya ture bar muslima. Burumaa maatishuu akkatti jirtu obboleesso. Chaayinaa keessa muslima miliyoona 50 jira. Mee akkatti jiran ni agartu. Maaliif gaa ifaa gaafannu mootummaa akkanuma easy breezy siin jeeban. Ulamaa akkana godhe yaa xarraqqee miskiina, ati maal goote? Maaliin godhe an? Baylama rabbii diinee jirru. Baylama rasuulaa sallallahu alayhi wa alihi wasallam diine. Laa ilaaha illallah ta afaanii san malee ni jirti. Laa ilaaha illallah jee salaata salaatu jira. Laa ilaaha illallah jee mana ciffaraa hin jiru. Laa ilaaha illallah jee farshoo dhugutti hin jiru. Laa ilaaha illallah jee zinaa godhutti hin jiru, waliyyaadu billah. Warraa ushururuu beeta akka waliin jenne viidiyyoon xiyya si dhufti laa shargaat masgiida biraa dhaqee dero wanta akkasiin hin jiru. Idaa tabaaya'tum bil'iinati وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم، جابر صلى الله عليه وآله وسلم قبل. والحديث في صحيح الجامع وفي السلسلة، عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. إذا تبايعتم بالعينة، bittaa gurgurtaa ribaati bartun, meeshaa takka dhuftee narraa bitatte, hakaa meeqa jayi, wanni teetun qarshi 18,000, haya, asumatti qarshi 18,000, insha Allahu ta'ala baatii 6 boodaan sii kanna nan jette. Haya, anumaatu tuutu qarshii 16,000 sii kanna, ammumaan tana baaseetiin 16,000 lakkaawee sii kanna, ati baatii 6 booda bar 18,000 tiyya naa kafaltaa bar. Haada riba. Yoo kana gootan daldaltaan teessan ribaa kataate ይዞ መገኘት ነው። Jeetooriin deemaa bar gammachiis ነው። Ibiddaani gammachiifamta. Wa rabbil ka'abaa qul rabbiin beeka siin jaa bar. Jecha dhugaa baaxilli ka itti fadhe nama ribaa nyaatu zaachaa Allahan godheef agarteemi. فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Xarraqqee cufaatuutuun barbaada'an rabbii fi rasuula waliin sallallahu alaihi wa alihi wasallam lola banuu tabaatu asnaa haa baatu. Mee meeshuu billaahi aleek. وأخذتم أذناب البقر، eegee horiidha loonii yeroo qabattan، ورضيتم بالزرع، facaa yeroo jaalattan، وتركتم الجهاد، jihaadni jirti. Ooffii naa godhe sheekootii, waa lama isiniif hin himtu. Jihaada siif hin himtu, jaartii lama fuudhii siin hin jettu. Afar sheekh, afar sheekh, wallaahi hin jettu lameen tana. Aboo rabbumaa jira numa jennabo. Warra massee qabdan lama lama, sadi sadi, afur afur fuudha. Aboo rabbi jira. Maali maali sodan, maali sodan? وتركتم الجهاد، karaa rabbii keessatti yeroo qabsoo dhiisan، سلط الله عليكم ذلا، allahan xiqqeenya isin irratti moosisaa jee bar، حتى ترجعوا إلى دينكم، hamma gama diina keessanii de ridda bar. Akka kufritti nu dubbatee bar rasuulli sallallahu alaihi waan. Aboo bar jara xiqqaataa salphataa ilmaan jaldeessaatii fi ilmaan booyyee akka godhataniin agartu. Nam takkaatu tuutuutu isaanirraa du'a, addunyaan guutuun dhagayuu qabdi. Nam kun meeqaatu du'a, ka Ameerikaa takkaatu du'a, addunyaan guutuun gabbaatee warri waan akkana godhe they are terrorist yoon jenne nu cufaatuu terrorist. Yoo garuu muslimni kumni dhubbi takka du'e فيه نظر, let's chew about it, let's see, let's talk about it sinjaa. Haya, asitti 10,100 ka ajjeefamu, billaahi aleek, saree takka, saree takkaa fi dajjaan uumamti bar. Obboleeyyan keenya warra Filistiinoo, awoo rabbiin ni dandahaati isaaniif haa tumsu. Nuti ammoo laafintii teenya tana rabbii irra nuu haa dabaru bar. Silaa dalagaa dalagachuun, ahibbatii fillaa, hoggumee waliin jenne, amantaan islaamaa amantaa dalagaati. Fuula namaa dura dhaabbachuun deeggartu, garuu yeroo aakhirarra addunyaa filattan xiqqeenyan agartuu buu muslimni keessa jiru. Eenyuun muslima sodaata? ሆነማ ትሹፍ ሁለተኛ ዜጋ ነው። አይ asumatti handhuurri kiyya ka awwaalame ee mal fidda? Man taamata anta shodhee dura taa'an kee shodhee dhukkuba dawaa. Farmaasiin ta Rasuulaati sallallahu aleyhi wa sallam. Ahibbatii fillah, lubbuu teessan dura, lubbuu tiyyaafillee, aboo Rabbii ja'aati farmaasii tana hin sodaatinaa, haa seennu. Mee waliin mee wal qabannee haa seennu. Obboleeyyan kiyya, Qur'aanaa fi hadiisa qabannee haa gammannu. Mee addunyaa fi akhiratti, wallaahi, jiruun tun hanga feete haa qaaloytu, waan Rabbiin jee malee waan takka hin taatuun sin jaafar. Naggaadee xarraqqeen hanga fee, wallaahi, waan takka hin fiddu waan inni jee malee. Yaa haqaa si ajjeesani, wallaahi, yoo si ajjeesan jaamte bar qadar Rabbii keessatti ayman namaatu si ajjeesa dhufeetuma waan Rabbiin sirra galmeesse ilmi namaa sirratti hojjete. Mee maal si godhe? Raahaa arkattaa bar ilma namaa gizee laas jedhe. Baay'ilama Rabbii diine, baay'ilama Rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam diiguun xiqqeenya kana keessa 2 billion ወፍ የለም፣ እርስ በእርስ ነው የሚባሉት። Xoqqaanii as keessa jira bar, billaahi aleek, afar Muslim. وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا بما أنزل الله. Imaammotan isaanii kitaaba Rabbiitiin waan murteessan jee bar. Yoo murteessuu baatan, wanni murtii gootu maal? Kitaaba Rabbiitiin. Wanni murtii gootu maal? Sunnaa Rasuulaatiin sallallahu alaihi wa sallam. Yoo akkas godhuu baatan, Qur'aanatti dalaguun hin jiru. ويتخيروا, achi keessa yoo filattuu baatan, Imaamul Albaaniin xayyaballahu faraa, milkii isaanii ta diinii fi ta duniyaatii fi ta aakhiraa kitaaba Rabbiin buuse, sunnaa Rasuulaatiin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yoo barbaaduu baatan, Allahan jalla jalaalu jidduu isaanitti wal isaan dhawaa jee bar. Mee biyya Muslimaa laali kaa, habiibii fillah, Islaama haasa'u jirraa bar. Masjid Xaaliyaanii miti, wallaahi, Itoophiyaa miti bar. Maarreen nurraa haa bu'u pirezidaantii san, numa buusan. Kaan ni baha, ammaas lola. Dura taa'onni Muslimaa kanneen cufaatuu yoomal qiyaamaa Rabbi duratti gaafatamaniin sin jaabar. Walaa qul walaa Su'udii ja'i, walaa Qaxar ja'i, walaa Turkii, walaa abbaa fadhe. Qur'aanaan yoo murtii hin goone, jara masaakiina saniif yoon dhaabban, wallaahi, guyyaa qiyaamaa san namuutuu kophaa isaa dhufanii harkataa qulla kan. Qur'aanaan murtiin godhu hunnootii. Ahibbatii fillah, wallaahi, arra subii dhufuudhaaf rahmata Rabbiitiin viidiyyoo takka akkanumatti yeroon banu, hunnootii Makkaa keessa, billaahi aleek, mana sinimaa ajaa'ibaati banamuuf deema. Makkaa moo, billaahi aleek, Makkaa keessa sinimaan banamuuf deema. Yaa warra Su'udii, akkanatti isin hin beeynu boo. Aboo, ulamaa'ii siidaa qabdan, daa'ii siidaa qabdan, dubbadhaa biyya bareedduu saniif. Biyyi san akkamii baddi boo? Biyyi tan ta Muslima cufaatii bar. Aboo, eessa dharraa qabda? Makkaa, Madiinaa, Beeytul Maqdis, Rabbiin ni dandahaati. Sadeenittuu dhaqee warra salaatu Rabbi nu haa goosu. Hunnootii sinimaa ajaa'ibaatiif banamuuf deema maastaawoqiyaa, wallaahi, ni gurbaan mirqaana isaa saniin na boochisee rifadhe mucaa. Hay, maali akka waan biraa tokkotti. Mannoo Qur'aanaan hin murteessitu. Achi keessa filannoo waan gaarii hin barbaadu. Wal dhoysisee jiraan sin jaabar. Masgiida xiqqoo tanaan sin jaabar. Qur'aanaan yoo hin deemne jenne, onnoo akka agartu maal barbaachisa? አብሮ ነው የሚሰግደው haasida walitti. Dhukkuba isii Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam nuu dawaas nuu himee jira Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam. Farmaasiin irraa bitamtu, ahibbatii fillaa, tasaati. Qur'aanaa fi hadiisa, ulamaa'ii rabbaanii, daa'ii saadiqoota haa qaban. Milkaa'uu feetanii Rabbi qabadha. Milkaa'uu feetanii Rasuula qabadhaa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Milkaa'uu feetanii هؤلاء الأطهار الأخيار haa qabannu, عليهم من الله رضوان. Milkaa'uu feetanii saahiba nama gaarii taate akka waliin jenne, only quality people. Eegasii warra du'e ammoo foolee isaaniitiin haa qabannu. Wallaahi, في الدين والدنيا والآخرة, aboo, Rabbiin ni danda'a isinii fi hortee teessan addunyaa fi aakhiratu Rabbi isin haa milkeessu. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واحمي الإسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، وإليك نلجأ فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان، اللهم أيدهم بتأييدك، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أقل عددهم. اللهم في لهدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأداك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم، لا ترفع لهم راية ولا توقف لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو القوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. لنا في كل أسبوع يحل بساحنا عيد، به لقلوبنا فرح وللأرواح تجديد.